Akkam jirtu daawwattoota sagalee kitaaba har'a dubbii hayyoonni stoik waa'ee rakkinaa irraa dubbatanii kan waliin ilaallu ta'a. Amma xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Namni tokko rakkina garmalee guddisa yaadas gidiraas ofitti dabalata. Isin immoo gadda keenyaaf gadduutiin seenaa lammataa akka nuti sammuu keenya keessatti ijaarru nu hin godhina. Dhukkuba tokko haala hubannoo qabduun yoo wal argite dhuguma homaa waan hin arganne sitti fakkaata. Dhukkubicha mo'uu illee yoo hin dandeenye obsaan baachuu akka dandeessu agarsiisaa jirta bara. Kana hubadhu. Waraanaa fi fuuldura waraanaatti qofa miti kan ragaa hafuuraa amala sodaa hin qabne qabaachuu qabdu. Akkuma bakka kamiyyuu siree irrattis gootummaan ni jira. Gootummaan nama tokko uffata siree jalattiyyuu gadi hin bu'u. Kana yaadadhu. Sodaan dhukkubichi sirraan geessisu caala miidhaa guddaa sirraan geessisa. Sheekkoon waa'ee Daayoojinii wayii miirri dhukkubbii akka saawwaan bosonaatti yaalamuu qabaa jedha. Sodaadhaan isaan jalaa baqachuu fi hamma yaaltitti isaanis kan caalu si ciniinu si cicciru. Garuu tasgabbiidhaan garagaltee isaan dura dhaabbachuuf ija jabina yoo qabaatte isaanuu duubatti ni deebi'u. Akkuma namoonni doktarichi waan akkasii isaaf ajaje jedhanii dubbatan dhageessu. Atis garuu maal godha? Uumamni dhukkuba isaaf ajajee jedhu. Yeroo tokko dhukkubsachuun fayyummaadha. Ilaalcha dhukkuba tokkoof qabdu jijjiiri. Dhukkubni sirra jiru achumaanuu ni bada. Jireenya kee jijjiiruuf tokkoffaa hatattamaan jalqabi. Lammaffaa akka namatti tolutti raawwadhu. Sadaffaa kan kanaan ala ta'e hin jiru. Hanga amalli haaraan akka gaariitti si keessatti hundeeffamutti gonkumaa karaa irraa maquu ofitti hin eeyyamin. Seera jireenyaa fayyaa qabeessaa fi faayidaa qabu kana jabeessaa qabadhaa. Hamma fayyaadhaaf isin barbaachisu qofa qaama keessan boqochiisa. Sochii qaamaa qofatu lubbuu guddisee sammuun keessan humna keessa akka turu kan taasisu. Kabajamtoota daawwattoota sagalee kitaaba qophii keenya dubbii hayyoonni stoikii dubbatan kanarratti xumurra. Qophii biraatiin hamma walitti deebinutti nagaan nuuf tura. Isin jaalanna. Horaa bulaa.